Rabbiin waan namarraa hidhatte beeku. Rabbiin quuqaa si jirtu utuu sin uuminii fi eega si uume illee si beeku. Daqiiqattii ammaa tana furmaata takkaa namni hin arganne Rabbi si haa laatu. Si galee? Daqiiqattii ammaa tana guyyaan hadhaa guyyaa du'aa'iiti beekaa. Namni hadha Rabbi kadhatu nama haajaa qabu malee munaafiqni Rabbiin kadhachuu hin dandeessu guyyaa hadhaa. Namni qalbiin darree, namni qalbiin shakkii, namni qalbiin xumaaninaa hin qabne Rabbiin kadhachuu hin danda'u. Nama Rabbiin waa isaa qoodu bicha Rabbi kadhatan. Nama iimaanni aga firii xaafii keessa jirtu, ka keejeella Rabbii qabu, amriin koo Rabbiin malee hin taatu nama jedhutu Rabbi kadhata guyyaa hadhaa. Bakka Rabbi na kaaye, akka Rabbi na godhe malee nama aqiidaa qabu, nama toohida qabutu Rabbiin kadhata guyyaa hadhaa. Kanaafuu bakkattoon bakka barakaati. Kun tawsiyaa Malik Abdallaa jedhan laal. Akkitti bareedu laal ija keetiin. Tawsi qoy ittin si garagalcha. Tawsiyaa Malik Abdalla. Laali mee qoy ol ka'een si agarsiisa. Ol ka'een si agarsiisa qoy. Laali mee akkanatti. Mee akka biyyitti ijaarte dhiirri laal. Tawsiyaa Malik Abdallaa jechuun ummanni kun jumaa sagadeeti ni kaan laaqanaa irraa khaffafe malee waan jihaa takkaati kun. Laali akkanatti. Mee tun maal si fakkaatti mee? Tun waan baniin Aadam harkaan ijaare ni fakkaata? Laal. Maashaallah ji. Laal. Laal. Allahu akbar. Namni aduun hadhaa utuun dhihin hajaan koo as naafa ba'u Rabbi biraa jettu bicheen niyyaa tole. Odoo aduun hadhaa jum'aa tun hin galle Rabbi furmaata jireenya keenyaa na haa fidu namni jedhu. Hayaata koo naaf ha jijjiiru namni jedhu. Bakkan kufee ol na haa kaasu namni jedhu. Waan koo Rabbi haa dubbatu ka jette yaa Sumayyoota yaa Bilaalota. Niyyaa tolii ta'a. Qalbii bareedduun taa'i. Eewa. Mee Rabbiin na kadhaa siifin kennaa jedhe. Mee guyyaa hadhaa kana Rabbii maal hiixatta ati daqiiqaa ammaa tana Rabbii keetii maal hiixatta mee namni tokko Rabbiif jettee mee daqiiqaa ammaa tana utuu du'aa'iin afaan kootii hin bahin keessummaa jiru kana maal goota mee ati keessummaa wajji jirru kana ka ganaa dhufu jiru kana keessummaa ganaa dhufu jiru jiran je'ee sii hime mee har'a haajaan kee ba'uu barbaadda guyyaa hadhaa kana otoo aduun hadhaa hin dhiine Rabbi jiruu kee dabde akka sii sirreessu maalii Rabbi dhiyaatta mee ati hojii kee bareedduu maalii Rabbi dhiyaatta namni takka riyaalas haa ta'u doolaaras haa ta'u birrii Itoophiyaas haa ta'u mee waan ittiin Rabbii dhiyaattu namni sagalee itti dhageessu bichee namni tokko haa ol berreeffadhu mee ulaa tana bani. Ulaan takkaa namaan banamne sii haa banamtu. Hayyee. Hayyee. Maal jette maal jette irra deebisi mee. Hadha Rabbii waa hixadha daqiiqaan waan lubbuun koo feetin Rabbii kenna qabeenya koo irraa namni jedhe mee namni takkittiin harka barreeffadhu. Suudii jiraadhu, Dubai jiraadhu. Bir Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Kana kunoo haasaan. Allahu akbar. Ol baatee dubbachuu feete. Masha Allah tabarakallah. 2000n hadhaa hiixadhee Rabbi irraa waa fuudhaa yaa. Yaa Rabba samaawaati wal ardi. 3000. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. 3000. Allahu akbar. Kana bar namni akkasin niyyaa qabaa bar. Aboo Rabbiin bakka qadrii keessan beeka wallahi Rabbi. 2000 bar. Allahu akbar. Allahu akbar. Iznii Rabbii tiyyaatii warri waa Rabbi asii xatte. Warri oduu waan feetu waan qalbiin kan kee barbaade itti gahuu dadhabe daqiiqaa kana Rabbi siif haa murteessu aamin na jalaa jedhe. 4000n kun maali dhiiroo? Birriidha moo waan biraati? Riyaalis ni ta'a. Riyaalii 100, 200s, 300s. Iznii Rabbii kiyyaatiin namni daqiiqaa ammaa tana ol galte mana kanatti. Mee niyyaa deebisi du'aa'ii kana wayiifin siin jedhe. Garaa fayyaan sii kadhachuu deema marrumaan tiyya qabe. Iznii Rabbii tiyyaatiin bakka si nyaataa jiru. Namni amna waan qabdurraa Rabbii fiixatte, ni'maa ati takkaa hin agarre, rizqii ati takkaa hin agarre, Rahmaan ko aduun jumaa hadhaa, guyyaa hadhaa guyyaa du'aa'iin qeebalamu kana keessa hadha Rabbi biraa siif ha murtaa'u. Guddinni, aara galfiin, diraama 100, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Guyyaa hadhaa Rabbiin biraa siif ha murtaa'u. Guyyaa hadhaa bakka si nyaataa jiruu Rahmaan siif ha hooqu. Bakka sirraa hidhatte Rabbi siif ha guutu. Namni Qur'aanni si baqate, namni iyyummaan sitti kufte, 100, Maashaa Allah tabaarakallah. Namni jedhaa isin du'aa'ii gara ittan deemuu jira. Namni anis du'aa'ii kana keessa buhuun qaba jedhe bicheen niyyaa tolee hiixadhu. Waan dandeesse, yoo dandeesse malee immoo waa takka hin godhin. Yoo dandeesse. Si galtee? Quuqaan narraa haa buqqahu. Ulaan takkaa namaan banamne na haa banamu. Jiruun taane keessan jira aara galfi na galchaa jette? Kunoo sin galchaa qoy. Sin galchaa. Sin galchaa. Porofaayilii isin achirra qabattan isa kaantu adda addaa bara. Sin galchaa kanaa laata? Wallahi hin beekne gin. Mee namni na galchaa ol baheen dubbadhaa jedhu kun eenyunni? Allahu Akbar 9000, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Aboo niyyatte barat yaa Allah. Mee qoy sin galchaa, namni na galchaa jette kun. Sin galchaa qoy. Poro eewa. Kunoo si galchee. Gali dubbadha, abbaan ol baheen haasa'uu fedhe namni jedhe. Eewa saabit. Salaamu alaikum ustaaz. Waalaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jirtuu baabaa keenya? Alhamdulillah. Baga nuu jiraattan. Aamin, aamin, aamin. Umurii Rabbi isin haa dheeressu. Nuuf jiraadhaa. Aamin, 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 aamin. Du'aa akka isin naa gootan nun barbaada inshaallah, Itoophiyaa 4000 nan galcha. Tana ka takbiir, takbiir, takbiir yaa maashaa Allah. Inshaallah du'aa isin naa gootan immoo jaarsan qaba, jaarsi koo oo Rabbi jedhe umuraa ji'a kana akka inni biyya sanatti naa soomu, Raamadaana kana akka inni achitti naa soomutti du'aa naa gootu. Suudii erguufan jedha. Allahu Akbar Allah, Rabbi siif haa dhaabu gaa. Inshallah boodan kadhaa bar amma namuu Aamin waan inshallah. danda'e keessummoota kanaaf haa niyyatu namuu, inni laaqana bitus, inni riyaala niyyatus, inni birrii Itoophiyaan waan danda'e keessummaa Rahmaan kana, namni keessummummaan koo duniyaa fi akhiraatti na haa tolu jedhe bicheen woma danda'e daqiiqaa ammaa kana bichee. Eewa du'aayii kadhachuufin deema, izinii Rabbii tiyyaatiin bakka ittiin bakka jabdudha. Hayyee Shee Saabitoo, baga seente, waa dabarte dhufe atis. Hayyee Shee Saabit, banadhu mee. Tayyib, eenyu na galchaa jee? Aboo Rabbirraa izinii Rabbii tiyyaatiin hadha qoonni sii bahu malee aduun hadhaa sirraan dhiin. Qoonni sii bahu malee nama hunda ol hin galchu, qoy nama ol na galchaa jedhe malee ol hin galchu. Nan baasa isa kaan. Daqiiqa. Daqiiqa. Nama na galchaa jedhe bichee naa hima. Nama na galchaa jedhe bichee. Nama na galchaa jedhe bichee. Assalamu alaikum warahmatullahi Waalaikum wabarakatuh. assalaam Doktor Saabit. Bareedaa koo, jirtuu? Hayya Allahu aljamii'a yaa Doktor Saabit. Allah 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 Allah, hayyakum Allah bayyakum ya habibuna al-ghali. Amma akkamitti isinii godhamuu danda'a wanni kun eessaanii? Jira. Akkaawuntii ni barreessitan moo keessaan isin dubbifama moo eessaan argamuu danda'a wantichi? Ammuma godhamuu qaba silaa wanni godhamu Kunoo kun. Kunoo qabadhu laa, akkaawuntii isa biyyanaas abbaan fedhe kunoo dhaggeeffadhu. Isa biyyaas qabadhu, hundi kee qabadhu, keessummaa mukuu baasa namni jette qabadhu, kunoo laal dhaggeeffadhu.